Yaa harka fuuni hordoftoonni gurreetu biyya jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa koo galata waaqayyoo baga nagaa taatanii jecha warroonni mana kanaaf haaraa taatan like subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'aa jechuudha. Egaa akkuma beekamu viidiyoo mana abrisheerii kan godhe wayin immoo yuutuubii haaraa irratti kan baname irratti viidiyoo sana keessatti hermini abrishin fudhattee badde jaarisiin intinin sarra keessaa jechuudha. Inna guyyaa kaleessaa egaa akkuma beekamu gara mana hermeellaa deemeera. Garuu viidiyichi qanii keessatti mataa aynata lama dhaatti. Viidiyoon shawu qacam kaameraan qacam go'aka. Inna kaameraan qabee jira jechuudha. Miknaatum hermiin guyyaa kaleessaa rifeensi ishee dabbasa warra hindii ture jechuudha. Wiggiyaan aattee turte jechuudha. Amma immoo gaafa ilaallu immoo galgala immoo kan biraa jechuudha. Inna saatii gidduutti geddaramaa rifeensi. Addaameen Itoophiyaa akkoo nuura wuddii akkamitti da'e saatii keessatti mataa aynata lama dhaatti. Maal jechuudha? Hoo abrishii ukkubayyuun qabu nagaasaadha jechuudha. Inna drama rajira drama hojjechaa jira YouTube nama guddisaa jira ijoollee guguddisaa jira. Oromoo dhugaa rabbi kun akkasitti wal guddisu warri soddaa. Isinis akkasitti wal gargaaraa jechuudha. Inna haa ta'u malee dhugaa rabbi kana abrish nagaasaa beeyuun qabu guyyaa kaleessaa viidiyoon hojjetame kana dura kan waraabamee turedha jechuudha malee kani haaraa miti sababni isaa mana hermeellaatti viidiyoon gadhiifame hermii mataa ishee quxuxxuriidhaan dhaatteetti. Wiggi jechuudha. Wiggiidhaan dhaatteetti jechuudha. Galgala immoo gaafa laallu immoo wiggii masana uffatteetti jechuudha. Humaan heerii akkas jedhama mitiree ani fayyadamu waan ta'eef hin beeku bilis maqaan sana maangalu jechuudha. Inna ani garuu taa'ee yeroo laalu sa'aatii kana gidduutti mataa aynata lama gochuu hin dandeessu. Giin viidiyoon sun kan waraabamee ture. Akkuma ilaalametti viidiyoon sun kan ture jechuudha. Inna maal jechuun barbaade amma hermiin viidiyoo sana keessatti maal jechaa turte hintee difiratii ishee dhugaa rabbi kana kuttu bakka ulgalii amma shaaworii fudhadhu amma bakka waliin gallee hin rafna akka kan dura waliin rafna dubartiidha kabaja kee eeggadhu dhugaa rabbi kana maalidha garuu dubartoonni kabaja keessan eessa gataa jirtu hindi ira tukottu gali waliin rafna jaa maleessi tukottu gali waliin rafna jaa dhugaa rabbi warroonni mucayyoo kana hordoftaa yoo jiraatani viidiyoo sana keessatti dubbii afaan ishee keessatti dhugaa rabbi kana ani baay'ee na kolfisiiste jechuudha. Inna maal jechuun barbaade dhiiraatiin akkasiin jedhamu maaliyyuu yoo ta'e dhiiraan akkasiin jedhamu dhugaa rabbi kana jechuudha. Taragagga'uuni gaariidha jedhee yaada yeroo tokko. Inna hirmii keenya baay'ee gammaddee jirti isheen amma. Abrahaam gara ishee dhaqee waan jiruufi akka diraamaatti jechuudha malee yeroo amma abrish eenyu bira jira Ruutaa bira jira garuu akka diraamaatti immoo eenyu bira jira hermii bira jira kaleessa deemee jechuudha. Waan goonuu hin qabnu ilaa isaan viidiyoo gadhiisu miti viidiyoo isaanii irratti nuti immoo koomentii ilaanna jechuudha. Abbaan barbaaduun barreessa quba isaatiin abbaan barbaadu immoo kunoo akka keenya sagalee ambee irratti lafaa jechuudha. Akkas dhagaa jireenyi Itoophiyaa wuddii waan ta'eef waan gootaniif waan hojjettan immoo suuta jaanu agarsiisa. Sababni isaa qaniitti mataa aynata lama yoo dhaattani nuyi gaafa biyya gallu biyya ormaa abaanii akkasuma goona jennee jireenyi keenya nu jalaa baduu danda'a. Birrii qaniitti fixuu dandeenya. Kanaaf waanii agabaabii ta'e malee waan hin taane nun agarsiisinaa jenna. Kana jechuun barbaada hordoftoota kiyya waanuma fe'eef iyyuu dhugaa rabbi kana viidiyicha keessatti namni seeraan ilaalee barumsarraa argata waan taasifus qaba jechuudha. Ani karaa kootiin viidiyoo isaanii gaafa ilaalu waan barumsarraa argadhu nan qaba waan irraa taasifus nan qaba. Kanaaf like subscribe go'aa YouTube kiyya.